Atiif ibsaan qoy yoom an minyootiin koo jaarsa kiyyaa wajjin gizeen heerumu barmaa kiyyee maal akka ta'e beektaa jaarsa kiyyaa waliin anni kaafuun dura taa'ee na salaachisaa nama dudubbarra hin jira laal sigalee dudubbarra hin jira inni dhiyaatu jiraatee akkana fuuldura jira an dudubba isaan jira kazaan gizeen du'aa godhatu harkaa fudhachuu akkasitti salaattanu akkasitti nama lamaan Quraana hunda akkasi qarana salaata qofaa miti. Shantaan na duuba ta'an ati jaarsa keessa Farrisaan na bira ta'a natti farrisa taa'e takkiin hin galu. Ati qoo shaanxaa dila kana dhuguma uffatuma dilli kun. Wallaahi maakiyya kuni maggaarajaa faadha. No. Sanaatu maggarajaadha kun uffata. Garuu Finfinneetti sirriitti laayivii irratti akka qabeenya hin qabne himila namni amma shaanxaa kudha wayin namni biyya Arabaati jechuun Kaayiroo keessa Suudiin beeku. Kaayiroo keessa nama shaanxaa kudha wayin galuu deemu yeroo duraatti uffatee qofa waan taateef namni waa qabdi jee akkasiin darafne. Wallaahi shiita qofa guute. Oromoo warra balkaa abaa shiita qofa guute. Shiita qofa guute laalaala. Guys, tap copy link godha. Akkumatti natsaannu laayina tap copy link godha. Yaa maaki waa si gaafadhu. Na gaafadhu yaa hayati. Ganama jaarsa keetu dura ka'a moo situ dura ka'a? Haa dura ka'a malee wey maani kun gaafii. Kiisna godhee zimdee Ana dura ka'a gaafa inni na dura ka'us ni jira dirqamaa miti bar wal dura ka'uu fi wal duba ka'uun akkuma hirriba keenyaati. Ayyee gizee sirriirra wajjin ciistu silaa wajjin ciisan. Wayyaa fatee waan akkana na gaafatiin. Si gaafanne barqoy jechan si himaara kazaan gizee ganama kaatu dhungattee kaatamoo zim jettee kaata. Dhungadhee kaa maa godheetiin kaa lafarra. Oh my god, this is crazy. Akka ammaa sanitti moo amma bar kaa gooteen bar qabdee. Mashallah. Anji ngammadde dubbadde heera way guti bar. Ay fayti artu wallahi miskina. Yani gizee ribarra kaa mundu o andande dhiiseenin ka habibi kiyya eessa jirta lubbu. Eenyu ati garuu. Eshi yeroonni ala ba'u hanganni dhufutti naman cannaqu sin cannaqu. Hedduu gista ka ala bahee ulaa dura deebi'ee ol deebi'ee mana keessa dhaabbadhee maskootu ranga akkana garagalee hunda dhaabbadhee laalee dhufee dhufne jee. Gizeenni ulaa achi cirra godhe fiigeetiin irratti utaala. Qabdee gixxam goota utaaltee ni dhungatte. Isaan dhiisi rabbumaa fi ana jidduutti haawwattu. Eshi duubaan faa dhaqxee qabdee dhungattee hin beektu. Baati yaadaniiti. Jaarsaaf jaartiin akkasii fati. Wayii isaa du'ee anas biratti. Wayii barana nuti taatee bara. Batiyyee maaliif guyyaa takka nu biraan bulle kilaasii takkana jirti. Egaa akka waa hunda baruu barbaadde akka itti seenuuf akka itti ibsaan gizee ala bahuu akka gizeen taa'ee mana isa qeebalu laaluu barbaadde guyyaa takka kottu bakka. Isinillee. Egaa itti na gaafattu wayyu guys. Eeyyifatiyaa. Yani dhufeetiin romansii bareedaadha. Nin bulaa mee guyyaa takka. Guyyaa idaan bulaa. Kottu ida wajji waan rakkoon qabu. Guyyaa idaa simbiran bulaa. Guyyaa idaa immoo mana jaarsaaf jaartii galuun gaarii miti ka buluun gaarii miti. Baatii guutuu wal yaadanii. Bultullee rakkoon qabu nu biratti. Kilaasii nama naamusa qabu si galee. Malee simbiraan rafu miti lafarra.
أبيت أي سمام نمر بيتي إيش كذا واي جودي بر أعرف أبلا الدنيا guys No, jaarsaaf jaar mana jaarsaaf jaartii takka lafa si afama beektaa amma kaza isin sirriirra ciistu an lafan ciistu. sun warra dudulloomee barbarra dudulloomee bakka nama guddaadha. Sun ganda nama guddaa ganda bakka halkanis galgalas bakka du'aa ima godhachaa yaa rabbii keenyaa jeetuma du'aa godhatu ni beektan nutis du'aa nama godhanna garuu haa maal gootaree halkan nu eebbitti ajaa'iba qabdaar wallaahi addintan. Qursii garuu wajjin nyaanna. Rakkoon qabu. Inni rakkoo qabu wallaahi. Chaalenjii isaa silaa nuu hin ta'e amaa kiyyee. Nama cannaqa ala gizee bahu nama cannaqa. Sa? Maaltu nama cannaqa shaalla? Ishii gizee wajjin akka ammaa kana ciistanii gizee haasoftan waa wayii fidiyoo siin jedhu biraa ka'uun faa siin jibbisiisu. Faatiyyee waan akkas jedhamu hin jiru ishee lubbuutii bakka rabbi jaarsa si haa yeroo. Eenyu ati maqaan kee? Abbaan manaa gootee haadhatti fakkaadhee na dhiisee waan deemu natti fakkaata. Maakiin keessatti oromoo ni dhungatti. Maaliif? Maaliif? Jaalalatti baay'isnaan kaa. Ay jaalala kan nu qofa osoo hin ta'in fudhachuullee baruu qabdare. ለመስጠት ብቻ አይደለም እኮ መስጠት ብቻ ሳይሆን ፍቅር ሰጣሽ ስትቀበዩ ነው ደስ የሚለው። መስጠት ብቻ ከሆነ ትጎጃለሽ። ፋይዳን ቀበዩ ጃለልቲ ከኑ ቀብዳ ፍደቹ ቀብዳ ዮ ከኑ ቆፈታቴ ሀቢብቲ በቃ ይነፋው ወላሂ ይነፋው ዮ ኩሲን ኩኑንሲ ዮ ሲንጃለቲን ዮ አንቲን ጀይማል ሲጎዳቲ አኒን ኩኑንሳና ማሌን ታኔ ሚቲ yo ini sunus jaalala si kannu qaba waan si malu si godhu qaba si kabaju qaba si jaalachuu qaba si dhaggeeffatu qaba si galee akkasiree wayyaa rabbi inshaallah hillallaka ati sila jaarsa akkamii feete fatuyyee an baqa laal jaarsa laal najaalatu jaarsa na kabaju jaarsa romansii gizee ala bee dhufullee atuun hin beekiin duubaan dhufee na dhungatu atuun hin beekiin isa dhungadhu yaa saboon ani si baay'ee balbalaa sana yaadachiisin haaya jaarsa mana keessa na fiigsisu baqa qursiin kiyya misaan kiyya isa ta'uun fedhaan akkam jechuun qursiin kiyya misaan kee jechuun waata hashi yaani sin jechuun ko nama akkamiin feete jechuun nama umuriidhaan guddaa feetamoo nama hojiin isaa dalagaa jechuun masfartiin kan kee wanti kan kee wanta barbaadu namoota akka nama akkamii maal qabaachuu qaba dalagaa qabaachuu qaba mana qabaachuu qaba okay ammoo fooqii dila makiinaa dila qabaachuu atuun ta'in mana kiraan ta'in akkas baqa bareedaa dheeraa baqa yoona girmaa mogasiinsaa sisaa bulaan jaarsaaf jaartii gizee jedhamee amma atiif ibsan akka bareedan laali amzaa fi ashittiin akka bareedan hundi isaanii ni bareedan na baqa akkasitti hin barbaada girmaa mogasiinsaa bareedu reediif siiduunaa laali gatti bareedan aslii fi mubaarak xiqqoo yaa'u bubbulanii jiru yoo ta'es jallis ni bareedan. Maal jiraan ji bubbulanii jiru. Dhagee okay bakka jechuun ati nama bareedaa nama dheeraa bareedaa fi nama mana kiraa keessan gallee mana qabu barbaadda. Yaa. Okay kan biraa. jechuun yetim yaaltanaddaa feetamoo fuudhee hiikee feetaa kamoo takkiin immoo kan ilmoo qabu barbaadda ilmoo qabaates rakkoon qabaa moo akkamii mootii qofa ta'uu qaba.
jaarsa namaa ta'es I don't care laal kiyya qofitteen naa ati kenne rabbiin natti jaartii tole. lammaffaa ta'uu ni barbaadda? Jaalala rakkoon qabu jaalluma naaf garuu inni jaartii qabu sun maallaqa isaan fedha maallaqa qabaachuu qaba. Inni kan qobaa kootii immoo kan qobaa kootiin fedhaan habiibi kiyya. Ahaa, lammaffaa ta'uudhaaf maallaqa isaa qofa jaalatta. Tujjaara ta'ee maallaqa isaa jaalatta. Tujjaara ta'ee bicha du'uudhaallee yeroo dhiyeenyatti du'a yoo jedhame bareedaadha maallaqa isaan fudhadha. Yaadin haa akkasitti dura duutee jira. Way musliirra taa'ee bu'ee quuffadhee. Maatiin dura waa'ee jaarsaa yoo itti dubbatan ni aartii wayita hin heeruminii. Eehaa gaafa sana jaarsa waan ta'eef. Nuti umriin nu gute ka dulloomne kanaaf barkan gammannu lubbuu. Anasii deebisa. Ofatiyee rabbi siif jaarsa gaarii siif haa kennu wallahi waa hunda caala jaarsa si hubatu si haa kennu rabbi. Yaa jaarsa na hubatu jaarsa jaalala beekuu faamilii koo kabajuu hiriyoota koo kabajuu batalee haadha abbaa isaa jaallatu faamilii haadha abbaa qabu jaarsa haadha abbaa qabu naaf kennuun kanaan hawwa. Amalli kan kee akkamitti jechuun amma fakkeenyaaf amma maal si haa gaafadhu seete bultii keessatti wanti guddaan obsaa fi kabajaadha. Duraan obsan qabu amma garuu hedduun baradhe amma na dhukkubuu fa'aa eegale mataan na dhukkubuu fa'aa eegale naahu waa miira dubbachuu dhiisuu kootti dhukkuban na eegale na obsuu baradheen jira obsan hin qaba. Yoo inni amma si dha'u si fiigee fa'aa maal goota? Naa dha'u kaa jaarsa kiyyaa bar. Naa dha'u jaarsa kiyyaa bar. Wallahi naa dha'u hundee eekaa laali nan rukutiin maaliin si godheen jedhaan garuummoo deebisee fi minaamin inni arrabsu. Maaliif jaarsi kabajaadha. Na dhiisii maaliin godhe jedhee mumkin boohuun mala malee ala bahee namatti isin himadhu bakka aniin boohaa yaa jaarsaaf jaartiin gasree irratti araaramu galgala deemeen bira rafaa yoo na kadhatee naan araarama yoo nan kadhanne immoo beekaa lafa rafa akka inni na kadhatuuf. Fakkeenyaaf amma yoo si tume ni tumamtaaf moo fakkeenyaaf amma dillaq yoo si godhe ni dallaqamtaaf moo itti utaaltamu moo haati sokkitamu moo maal goota yoo si tume? Na dallaqaa gizee na dallaqu ni dallaqamaaf qaba. Jaarsaami haadha kiyya abbaa kiyya bar haadha abbaan kiyya isatti na kennanii bar. Garuu gizee si dallaqu waan si jaalate si fakkaata moo waan si jaalatee si tuuma si fakkaata moo waan si jaalanne si fakkaata? Akka inni na rukunne duraan dursee itti himaa batara dhiira nama rukuttu hin jaalladhuan rabbi natti hin fedhin garuu immoo yoo na rukutee ani waan hin haadha hin qabneef yoo inni haadha qabaate haadha isaa biran deema bakka yoon aaris la guddinaan yoo wallalle garuu yoo guddinaan hin wallalle yoo kilaasii jijjiireetiin rafaa miira keessaa gaafa baan waliin araaramna. It is okay normal don't worry jaarsaaf jaartiin waltumuu waan jiru. Takkiin anis qabeen dallaqa. Tumaan tun ayyaana qabdila tumaa amma fakkeenyaaf aarsitee fa'aa akka bakka jechuun tumaan tun ayyaana qabdi ni beektaa. Ilmi namaa hundi amma bultii nama hunda keessa xiffii wal dhahuu walitti aaruu wal loluu alhamdulillah takka namuu danne suni just ni jiraan wizan akkana jawaan akka jarraasu isinitti fakkaatina. Ni jirami bakka waan ati balleessite fa'aa badii guddaa balleessite badii silaa namni itti walii kufaa badii silaa namni addatti deemu faatu jira bara badii gudguddoo badii itti adda waliitanii deemu tasan bakka xiffiidhaan faas dhihee
خديبي سدو إساتف شينه بقى guyyaa guutuu nyaata kan nyaanne si dha'u isaatiif qofa sheena dhiirota akkasii jiru. Tokko tokko garuu xiffii osoo hin ta'in qabattuudhaan bargiccaa badillicaa baqa dhiiga asii fuudhee girgiddarraa fuudhee lafarraa fuudhee haa akkasii si dha'u sana akkam goota jechuu fedheeti. Laaliniin obsaa fi jaarsa kiyyaa gaafa bultii keessa galtu. Girgiddaan fi lafaa fi maskootiidhaan maaliin dhiineen asirraa dha'ustume moo? Ara dhiineen gara wallaahi laaziin bismillaahi irrahmaani irrahiim jedheetiin jechuudha. Qaxxedheen ilaal walirraa adda ba'uun waan jiru. Ila obsaa beektalaa obsuu waa hedduu jira nama hiitalaal. Asa jaarsis jaalatte dhiirris jaalatte dhiigaan qadhiinis irraa ba'uusitu meetaanaan waan si jaalatu maa'uun jaalatu namni jaalatu laal tun. Qab wal godhuu fi laal xiffii dha'uu fi akkatti zibbixxa godhuu waan badii gudguddoo namni silaa itti walii qofaan waan akkasii yoo godhe kun mana namayyuutu ni jira. Takkaan jaarsi kiyya maali na godhee meeqii jibas jamar jaalalti gizee hundaa'u lafan taatu jechuudha. Gizma hundaa'u bakka namni nageen ta'u ilmi namaa walii muufachuu walii aaru numa jira laal unkaan nu biraa miti mana nabiyyoota keenyaatu injira jechuun walii muufatu walii ooduun numa jirti tun sigaree garuu walitti akkasi girgiddaa wal dhahuu maal sun በጣም itti nama wanti dhu. Wallahi girgiddaadhaan na dhoofnaan disrespect na godhee jira. This is disrespected etin wallahi adda bahanii irraan adda bahan hintumu يا عمل لا العمل كيف انتم مرتين تكوفا عمل كيف انتم يسيتين با والله انتم موف يرون دك انتم يوتي غرو اكنك اجلفوا ما با مناخيا ني غرفدا ديغون وانجر مسواتي جلما سياني ني غرفدا